Hayyee atummaa isiin mana keessa hin jirtu akkamitti jiraataa jirta ree aboo wacillee hin qabdu sanuu mana keessa akka malee jirtan fakkaata. Nyaata fidee jira iyyuu barkunoo. Laa kasanii rakkoon qabu maal atillee maallaqa sirraallee fudhataa atillee na galatoomi. Ooma na ergaarta. Kanaafuu amma odoo waa nyaattee hoo beelli sitti hin jiru. Laa nyaanna rakkoon qabu. Hayyee. Oo nyaanna kootu. Dhiqadhu ol deebi. Hayyee ta'a. Ati dura hin dhiqattu deemte. Laa dhiqadhu dhiqadhu dhiqadhaan. Hayyee. ተወስን ስትይ ዛ Deemte mitiyyoo? Ma bakka fedhe yoo deemaa sagal. Maal isaati? Buleetti isaati? Anuma. Bakka fedhe bakka deeme Ati maal isaati? Tunu jaartiiti. Baalagummaa Laa laa. Kun jaartiiti yaa sin jedhama. Maal? Maaltu jaartii teeti? Jaartii teettee maal sii gooti? Deemu ka shaaraa bakka deemtu deemtu. Laa laa adaa baradhaa kun laa jaartiin namaa. Nyaata akkanaa gootee naaf fidde. Kan isin mush yoo seenan bishaan isin qarxee jira dhabanii miti. Akkana nyaata gootee naaf fidde. Waa bara. Si galama nyaata nyaata. Nyaadhutti. Beela qabda koo nyaannu hojii. Ani akka keessanii miti. Si galee. La ani akka keessanii miti. Si galaami. Akka eenyu Si galaami. Ani akka keessanii miti. Koo nyaadhu nu hojii. Waa takka ani uumaan. Laa hin nyaadhu galatamaa. Kottu nyaadhu abbo. La koo nyaadhu. Anuma. Leesha isaa hojii deemtaa inni abbaa mana kiyyaate. Maal qaanfadha? Abbaa mana keetitti? Abbaa mana kiyyaa. Maal qilleensarra wal fuutan moo kamii wal fuutan? Namni qilleensa harka Namicha hattuu ka siirii malee waan takka dalaguun beekne ati nama itti itti heerumtee dhufte amma yaada keetitti moo akkam? Seeree maal dalaga? Seeree wayitu iyyuu hin dalagu. Siirii maal hin dalagne kun namichi haraamiidha. Waa takka iyyuu hin dalagu kun jaarsi kiyya miskiina. Dhageeffadhu waasiin na jaalatte na dhabde jalaan dhageesse waa isin jettu jalaan dhageesse. Ofii si jaalatte. Ofii si jaalatte. Namni yoo nama jaalate namarraa dhabu yaani wanta fuudhee namarra nama maxxansaa mire kanaaf jalaan nama tokko jalaan dhageeffate. Asbuu haywaan malee kafa fakkaatini amma agarree. Kaamila nyaata mucoon tun keessummaadhaan keessummaan arrabsiin mana kiyyatti. Keessummaan arrabsiin mana Ta'ee keessummaan arrabsiin. mana kee hin jiru namni mana kee jiru hin jiru. Caaltuu tantee dhageeffadhu caaltuu tantee yoo feete ila matarra kaadhuuti akkana matarra fannifadhuuti. Matillee nyaata kana fuudhi matarra kaadhuuti gabbayin kot kot oh matarra kaadhaa caaltuu. Kaamila gattaa'e of kabaji midhaan lafa deebisi. Hin deebisu. Allafaa ka'ee kaballaa lafarra deebisuun kaamila. Lafarra na oofi kaballaa kaballaa miti waan feete lafarra na oofi. Maal ufseete isa? La maal narraa la maal feete narraa. Baalagummaa deemu. La maal narraa feete hin Bakka barbaadan zinaa dalagitee bakki itti zinaa dalagite mala nuti maallaqa keenya irraa kafallee gallu keessatti miti hoo hoo midhaan marraa nafnee miti. Nu amma barwaa Garaa nyaataa. keetti fiimi. Anaa zinaa dalaguu agarte. Anaa zinaa dalaguu dhaqaa. Waa nyaataa raara. Akkamittiin fuudhette? Waa nyaa hin fuudhaa. Akkamittiin fuudhette? Fuudhee jiraas hin jedhu. Fuudhu mirga hin qabu. Akkamitti miciyyoo fiddee hin fuudhette? Mirga fuudhee jiraas hin Beektu jedhu. abbaati namicha kana hattuu. Hin beektu namichi saahire. Waa takka iyyuu. Mirga Namichi kijiba malee guyyaa takka umurii isaa guutuu dhugaa dubbatee hin beekne. Maal si kijibe? Munaafiqa. Maal si kijibe? Waan takkitti yoo waadaa sii seene waadaa san hin guutu. Jaarsa fi haadha fi ilmoo asitti as saqayyaa jira. Ati dhugama jaalattee dhabuun ooltu iyyuu siyyuu shakkeene. Mee kaamila teenna. Kaamila teenna. La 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 dhageeffadhu. Anaaf isii adda baasuuf ariifachuu hin dandeessuuti. Mee gattaa'e mee gattaa'e wal barattanii wal barattanii leeti. Mee gattaa'e. Hodho iyyee deemaa bakka mana keessatti nyaadhaa wal fuutanii miti. Bakki inni na fidan mana isaati. Bakki inni na fidan nuu mana naa mana. Bakki inni na fide mana hin qabu namichi manni kana dhuftan manni kan isaa namichi mana hin qabu. Dhageeffadhu anaaf isii. Isaan na fidan bira. Mana duraan as galuu tureemi meeshaa guutuu baasee gurgurateet meeshaa guutuu baasee gurguratee deebi'ee gidaara arabaa deebite namni biraa majjisa biteefi jennaan dhufee isaa kanallee gagguuree ka isiin ka jaartiin amaleetti jirtu namichi majjisa gagguuree gurgurachuu deemu. Ati waa isin jettu kana jalaan dhugosi. Dhugoomsini gaaf tokko fi gaabbite ammaa tun galchine dhugoomsuu baatte. Amma na Dhugoomsuu baatte isaan na fidan. Dhageeffadhu mucoon qalbiitii yeroo ila ruutii. Waa osoo itti himuu miti osoo dhageeffadhu osoo akka bishaaniitti mataa itti gaggicheeti mucoon sirraa fudhattu ofuma keetii yaani of hin balleessiniiti midhaan lafa Naaf fakkaatti iyyuu naaf Si galaami? Si galaami? Fardee miimaa keessatti nyaadhaa dhibne. Waa wajjin hakamii hin qabdaan birri. Ayyee sii kenna. Kun ola harka. Ati illee tanuma akka isaa haywaana akkamitti sii kennatta? Akkamitti jaartira maallaqa fudhatte? Laan kennaaf. Yaani Waan jaaladhee jiru jechuun waan na godhee godhuufi qaba. feetan gubattan Feetan maraattan an bar dura sin jedhe. Dhageeffa an jaartii kaamera mee dhageeffa mee kaamila mee gattaa waasitti hima. Amma gattaa miti. La mee mee gatuma taa'e waasi Amma hima. qoonqoo kan nu deebisin nyaannu. Laakii maaliin gattaa miti gafuudhi amma. Waasi la waasi hima gattaa nyaachuu feetan fuudhu hani an bilaa Nyaachuun feenu. barbaadu ani kabajatee deeme. Tamam gattaa. Osoo nageenni jiruu. Waasi hima gattaa tamam. Amma qoonqoo Waasi hima kan nu gattaa. Maal deebisin laa nyaannu. sa'aatii waa nama hima. Wanni asii Maali siirii hojjelee na jechuu deemta. An kana an kana dura kana dura siimee jira. As galuu deema. Caaltuu yoo barbaaddan baa mana kireeffadhaa sin jee ture man turre. Isiin tun jaartii jaartii tiyya guyyaa san kana dura siimee fuudhee jiraa sin jee jira. Eessa eessa dhufu jirta tam? Eessa dhufu jirta? Mana kana galtaas bulaa jirta? Isii bira dhufe. Mana keetti galfattee boo si fuudhe. Kun manni mana isaa teessaniif asitti galuu dhufne amma nuyi. Guyyaa guyyaa barbaade achi dhaqee mana isii gala guyyaa barbaade mana kiyya kana gala ha shari'aa haga jaartii afurii naa eeyyama. Maashaallah nu maal Si galami? moota si fakkaattu laalta qaanima takkitti hin beekne nyaara haadattee ija jaalali. Maal qaanfadha maal Maali? Maal qaanfadha? Akkana haasoftu takkaa isa maal qaanfadha naana wal marraa Keessummaa dhiiratti maal yeroo. shaararraa jiturte? Laa maaliif shaararra jitura mana mana jiturre la shaararra Duuba ati shaararra warra jiturre. irraa qaanfattu hin qabdu? Maal irraa qaanfadha maa Warra jaarsi irraa kiyya. qaanfattu hin qabdu kan kee. Warra maal irraa qaanfadha? Warruma kiyya santu na heerumsiisa iyyanitti. Akkamitti dhiira kootii qabattee itti didda? Yoo diddeen kamaree gaa diduu sun taane bar maatii maatii isaaniitu ni kaana hidhe bar. Warra kiyya na Kaamila. itti na kenne. Warra dawwalee seeraan kabajaadhaan irraa ol fuudhu akkasitti maatii gabbaree fuudheeraan. Yaa boo Sii galame. yoo namni dhufe akkana jedhu jedhee. Nam tokko mana jiru tokko si. Uummanni eessa kutisa? Mana gabbayan faata. Eessa kottaa asirraan taa'e. Akkamiti? Ani nagaa akkamiti? Jirta. Jirra alhamdulillah. Jira sindira nama fakkaata. Jirra wallah alhamdulillah. Badde kama. Maalaatillee badde na yaadattu yaaboo akka maleedha. Na yaaddu waan takka naaf silkillee naaf hin bilbiltu. Maal siyaareetti miidhagee kun akkasii yaa? Maal guyyaa meeqa guyyaa gara guyyaa shamma meeqa ta'e kanumatti kana dagatte maaliin? Maal Waa argatte moo tana caaltu argatte moo? Maal si dagadhiree maal si yaadhee kaasii siyaa kun? Hin taane wallaahi shakkee jira. Shakkiin maal? Shakkiin maal? Akkam namni silkii guyyaa kana guutuu nama bilbiluu dhaba qoy. Ila kun manni kun mana kiyya beekta? Kanaaf asitti wannaa jedhee jaartii tiya bolii kuuf deemna. Eessa jirti seenam? Eessa jirti seenam? Mana hin jiran amma isaanii baaniira mana. Gara siin ittiin beeku garuu waraqaa kennuufiif deema. Erga isii waraqaa kenneefii ka'ee booda anaaf situ as keessa galee. Akkasii inshaallah akkuma ilaaltare. Maatii hoo ijoollee akkam godhuuf? Ijoollee irraa fudhaa qaba ijoollee irraa fudhee gaggeessuuf deema beekta. Waliin taane. Akkas gaggeessuuf deemaati. Haa ta'u akkami? La haadha maatii ijoollee wajjin ijoollee irraa fudhattee gad hin dhiisineeti. Isillee manuma kireesseef kan gadhiisuun hin taane ijoollee irraa fudhattee. La gadhiisuu miti bar isitu walitti araaramnaa walitti deebinaa jennaani mucaa takkatu isii bira jira beekta. Kaamila takka yookaan beekuu dandeessa garuu ati asiifillee haara beekuu dhabuu dandeessa. Isiidha namni balaa meeqa uumamee akka anaaf isii walitti hin deebineef shira hin taane dalaydee dhugaa dubbachuudhaaf waan hin taane jidduu kana dalaydee akka namni rakkoo guddaa nurraan gaaru isiidha beekta. Isii tanallee of biraa baasii anaafatu walitti deebinee waliin jiraannaa jedhee akkana kadhee kadhee dadhabe. Kanaafuu erga isin diddee amma mana kana bahaniiti bakka fedhan waliin galanii walii haa jiraatanii si galaami. Kanaafuu amma ayyaada kana hedduu jira. Atillee ammoo guyyaa ani kana hunda ofirraa xumuree isaan gaggeesseeti wannaa jedhe. Meeshaa kan kee Achi qabdu gurguratte. Asitti deebinee as waliin jiraanna. Dalagaa nuu seentaa nuu dalayda. Kana booda ciqiciqiin hin jiru jechuudha. Fataa jennee waliin jiraanna. Tamam, ishi rakkoon qabu. Hayyee atummaa isin mana keessa hin jirtu akkamitti jiraataa jirta ree aboo wacillee hin qabdu sanuu mana keessa akka malee jirtan fakkaata. Nyaata fidee jira iyyuu barkunoo. Laa kasanii rakkoon qabu maal atillee maallaqa sirraallee fudhataa atillee na galatoomi. Ooma na ergaarta. Kanaafuu amma odoo waa nyaattee beela sitti hin jiru. Laa nyaanna rakkoon qabu. Hayyee. Oo nyaanna kootu. Dhiqadhu ol deebi. Hayyee tamam. Ati dura dhiqattu dha deemte. Laa dhiqadhu dhiqadhu dhiqadhaan. Hayyee. Kootu galumaan dhiqanna nyaanna sillee dhiqa jedhee bishaan si fidee dhufe. Tole. Galatoo galatoo. Nama ala kana jiraasa? Laa omaan jiru. Namni takka hin jiru namaan agarre nama. Akka oolutti isin as kan si gija. Laa inni dhiqadha. Asii gija. Nati jaare. Maal dhiqattaa? Hayyee. Galatoon. Waan hafin jire maallaqa. Maallaqa moo? Fide malee waa xiqqoo fidee jira. Bas hedduu kana dalagallee akkasuma ta'a miti beeyte Hayyee. xiqqoo fidee jira. Manaaf keessummaa dhagaa. Homaa rakkoon qabu. Dhalaan keessummaa Asirraan qabdu. taa'e. Asiin taa'a. Egaa namni. Dhalaan keessummaa qabdu homaa rakkoon qabu. Homaa rakkoon qabu dhalaan keessummaa qabdu. Akkasii. Dallaa bismillah nyaadhu. Dhugaan beelee akka bataa beelee na jira. Jala nyaadhu. Dallaa bismillah. Akkami nyaata waruu beekaa laalime. Maashaallah foo ajaa'iba dalaydee kaa. Dhugaa? Lukkuun ajaa'ibaati. Dhugaa moo? Haa maal hangartu kana. Galatoon. Yaani Akkami fayyade? akka gaariidha. Na nyaanne ree. Akka malee si yaadetu iyyuu ka dhuftu malee sin jedhee na fuutu na dhuftee na fuutu malee sin jedhee si wajjin dhufe. Si yaadan iyyuu. Egaa mana kee illee akka mana hin dhufne beekta. Akkuma uummanni ollaa sun ollaa keessi sun uummata akkamii haaki? Uummanni ollaa Nama eegan biyyaa sun abbuma. bara miqanyummaa qabani. Hayi nama eegan maal aboo? Akka malee miqanyummaa qabani jettu. An dhugaa dubbachuudha waawii kan sitti inni jira beek. Hayyee. Maaliif? Guyyaa dheengadda achi dhugaa achi bulisan. Yeroo an fincaanee bo'u ulaa dhaabatanii waan nu haasuu hin dhaggeeffatan. Ati hin agarte maalatti nu irre? Miin agartee hin daddafanii na jala usinan ani yoo amma sitti millee booda sababa saniif wayi wal lolanii sababa sanii wayi wal dhabanii jedheet akkasitti na himattillee himu jedheetuma akkas useetuma. Osoo natti himuu dhabde natti himuu dhabde osoo natti himte Nyaa. dhiisuu iyyuu malee dhiisuu iyyuu osoo natti himte nyaadhu baran beela iyyuu hin qabu an quufe. Nyaadhu maal Ani beela nyaadha dhufe sima nyaachisuufi malee an simaaf akka malee yaadee kunooti akkas naan jette hedduu kanallee hin dhufnee mire. Dhuguma san yaani guyyaa isa irraa achii dhufuu diqqoo na dabbare maal uummanni uummanni akkana. Uummanni miqanyummaa qabanii Laa akkasuma. namittiin sun fa'aa maal ijaarsa qabdi? Isiin inumaa jaarsa isiitti irraa na iyyuu na shakkite. Laa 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 sanii miti bar namni akkam osuma jaarsa qabu nama dhageeffate jedhe. Isiin akkasuma amaluma isiiti waan ofii isiitii hinaaffaa qabduuf akkasi. Laa ilaa. Akka malee badduudha yaani Dhugaa hinaaffaa dubbachuudhaaf bar isii nan agartuu beeki. Ulaan banaa jira ulaan as banee isii akkana gurra akkana wannaa gooteertu yoo an banee jedhe fiigicha. Isiin bare akkanachi keessa jiraadhu hin barbaaddu. Osoo isiitti akkanachi keessa deemu barbaadde Maaltu akkanumatti jira? akkanatti dhufullee hin barbaaddu. Laa maaluma isii galchee jedhe bara. Maalitti beekan akkanumatti kalaas mashaakila gootee akkanumatti lolti maal. Mucaan tuffattiin se'e. Homatti likkituyyuu. Jaarsa gaa. Isi jaarsa fi isa jaarsa jettan Laa ilaa. Uummata Laa laa ana dhugaa dubbachuudha waa siimu. Amala akkana hin baratin. amala kanaan barateen jetta goota anillee akkasuma na goota. Jechuun gaa laa laa ani amala kiyyarra dubartii tama jaarsa kabaju fedha laa. Dubartiin dirqama jaarsa kabaju. Ayyee. Si galee? Kanaafuu jedhe. Maal? Maal abbo meeshaa kana argiftu maal taate? Hai, eessa dhuftanii eessa jettan isin? Maal darsa fattini fattashte moo kam isa darsa akka aadaa ta'etti? Kaamila maal taate? Masha Allah alaikum. Maal? Eenyu bood? Eessa dhufte? Keessumaadhaa wal barra. Keessummaa. Keessummaa duu bakkaati maal? Nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Mana nama dhufti. Nyaadhu nyaadhu. Haati manaa tamisiin araara manaatu hin beekuni. La wajjin haasa'in hidhis maal? Wajjin haasa'in hidhisi. Inni laal kan haywaana kana waan ni godhatu. Ani wallahi nyaata harkaa kana fuula si fuula si dheen jechuuf ni imaadha. Hai. Ni maadha. Ni maa beektaati. Ni maa beektaa bishaan harka dhiqattanii maas kettan silaa. Eessa kennare? Reeffa keetiin haadhi ani yaa namicha. Satiin kun nu azabde mana kana keessatti. Laakoo maal fedha kamila? Naa dachiin hundi bishaanee mayyee. Haa bishaan waan fedhe ta'u haa maal fedhe? Baalagee maal gochuuf eessa dhufte booti? Eessa deemte miciyyaa? Ma bakka fedhe deemaa si galchi. Maal isaati? Buleetti isaati? Ani moo. Bakka fedhe bakka deeme. Ati maal isaati? Tunu jaartiiti. Baalagummaa La la kun jaartiiti yaa sin jedhama maal? Maaltu jaartii teeti? Jaartii teettee maal sii gooti? Deemu ka shaaraa bakka deemtu deemtu. La la adaa baradhaa kun jaartiin namaa nyaata akkanaa gootee naaf fidde ka isin mush yoo as seenan bishaan isin qarree jira dhabanii miti akkana nyaata gootee naaf fidde waa bara si galama nyaata nyaata. Nyaadhutti. Beela qabda koo nyaannu hojii ani akka keessanii miti si galee la ani akka keessanii miti si galaami. Akka eenyu ta'e? Si galaami ani akka keessanii miti koo nyaadhu nu hojii waa takka ani uumaan. La hin nyaadhu galatamaa. Kottu nyaadhu abbo. La koo nyaadhu. Ani moo. Na keessaa hojii deemtaa inni abbaa mana kiyyaate. Maal qaanfadha? Abbaa mana keetitti? Abbaa mana kiyyaate. Maal qilleensarra wal fuutan moo kamii wal fuutan? Namni qilleensa harka Namicha hattuu ka siirii malee waan takka dalaguun beekne ati nama itti heerumtee dhufte amma yaada keetitti moo kam? Siirii maal dalaga? Siirii wayitu hin dalagu. Siirii maal hin dalagne kun namicha haraamiidha. Waa takka hin beeku kun jaarsi kiyya. Dhageeffadhu waasiin na jaalatte na dhabde jalaan dhageesse waa isin jettu jalaan dhageesse. Ofii si jaalatte. Ofii si jaalatte. Namni yoo nama jaalate namarraa dhabu yaani wanta fuudhee namarra nama maxxansaa mire kanaaf jalaan nama tokko jalaan dhageeffate. Asboo haywaan malee kafa fakkaatini amma agarree. Kaamila nyaata mucaan tun keessummaadhaan keessummaan arrabsiin mana kiyyatti. Keessummaan arrabsiin mana. Ee keessummaan arrabsiin. Mana kee jiru namni mana kee jiru. Caaltuu caaltuu tantee dhageeffadhu caaltuu tantee yoo feete ila matarra kaadhuuti akkana matarra fannifadhuuti. Matillee nyaata kana fuudhi matarra kaadhuuti gabbayin kot kot oh matarra kaadhaa nyaatu. Kaamila gattaa'e of kabaji midhaan lafa deebisu. Hin deebisu. Allafaa ka'ee kaballaa lafarra deebisu kaamila. Lafarra na oofi kaballaa kaballaa miti waan feete lafarra na oofi. Maal ufseete isa? La maal narraa la maal feete narraa. Baalagummaa ta'e. La maal narraa feete hin jedhu. Bakka barbaadan zinaa dalagitee bakki itti zinaa dalagite mala nuti maallaqa keenya irraa kafallee gallu keessatti miti hoo hoo midhaan marraa nafnee miti. Nu amma barwaa nyaataa. Garaa keetti fiimi. Anaa zinaa dalaguu agarte. Anaa zinaa dalaguu agarte. Waa nyaataa raara. Akkamittiin fuudhette? Waa nyaa hin fuudhaa. Akkamittiin fuudhette? Fuudhee jiraas hin jedhu. Fuudhu mirga. Akkamitti miciyoo fiddee hin fuudhette? Mirga fuudhee jiraas. Hin beektu abbaati namicha kana hattuu. Hin beektu namicha saahire. Mirga. Namichi kijiba malee guyyaa takka umurii isaa guutuu dhugaa dubbatee hin beekne. Maal si kijibe? Munaafiq. Maal si kijibe? Waan takkitti yoo waadaa siisee waadaa san hin guutu. Jaarsa fi haadha fi ilmoo asitti as taqayyaa jira. Ati dhugama jaalattee dhabuun ooltu yoo siyyuu shakkeene. Mee kaamila teenna. Kaamila teenna. La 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 dhageeffadhu. Anaafis adda baasuuf ariifachuu hin dandeessuuti. Mee gattaa'e mee gattaa'e wal barattanii wal barattanii leeti. Mee gattaa'e. Hodho hodho deemaa bakka mana keessatti nyaadhaa wal fuutanii miti. Bakki inni na fidan mana isaati. Bakki inni na fidan nu mana naa mana. Bakki inni na fide mana qabu namichi manni kana madhuftan manni kan isaati namichi mana hin qabu. Dhageeffadhu anaafis. Isaan na fidan bira. Mana duraan as galuu tureemi meeshaa guutuu baasee gurguratetti meeshaa guutuu baasee gurgurate deebi'ee gidaara arabaa deebite namni biraa majjisa bitee fi jennaan dhufee isaa kanallee gagguuree ka isiin kaa jaartiin amaleetti jirtu namichi majjisa gagguuree gurgurachuu deemu. Ati waa isiin jettu kana jalaan dhugosi. Dhugoomsi gaaf tokko fi gaabbite ammaa tuni galchine dhugoomsuu baattu. Amma na Dhugoomsuu baattu. Dhageeffadhu mucaan qalbii yeroo ila ruutii. Waa osoo itti himuu miti osoo dhageeffadhu osoo akka bishaaniitti mataa itti gaggicheeti mucaan sirraa fudhattu ofuma keetii yaani of hin balleessiniiti midhaan lafa nu kaa'e. Si galaami. Si galaami. Fardee miimaa keessatti nyaadhaa dhibne. Waa wajjin akka hin qabdaan firri. Ayyuu si kenna. Kun olaa harka. Ati illee tanuma akka isaa haywaana akkamitti si kennette akkamitti jaartira maallaqa fudhatte. Laan kennaaf. Yaani feetan gubattan feetan maraattan an bar dura sin jedhe dhageeffadhu an jaartii kaamilaa mee dhageeffadhu mee kaamila La mee gattaa waasitti hima. Ammaa gattaa miti La gabbee. mee mee gatuma taa'e waasi Amma hima. qoonqoo kan nu deebisin nyaannu. Laakii maaliin gattaa miti gafuudhi amma. Waasi la waasi hima gattaa nyaatu nyaachuu feetan fuudhu. Yaani an bilaa Nyaachuun feenu. barbaadu ani kabajatee Ta- Tamam gattaa. Osoo nageenni jiruu. Waasi hima gattaa tamam. Amma qoonqoo Waasi hima kan nu gattaa. Maal deebisin laa nyaannu. sa'aatii waan nama hima. Wanni asii Maali siirii hojjelee na jechuu deemta. An an kana Inni na jechuu deemta. an kana Maali dura wanni biraa? kana dura kana kana dura siimee jira. As galuu deema. Caaltuu yoo barbaaddan baa mana kireeffadhaa sin jee ture man turre. Isiin tun Mana jaartii kee jirraan. jaartii tiyya guyyaa san kana dura siimee fuudhee jiraa sin jee Eessa jira. eessa eessa dhufu jirta tam? Eessa dhufu jirta? Mana kana galtaas bulaa jirta? Isii bira dhufe kaa. Mana keetti galfattee boo si fuudhe. Kun manni mana isaa teessaniif asitti galuu dhufne amma nuyi. Guyyaa guyyaa barbaade achi dhaqee mana isii gala guyyaa barbaade mana kiyya kana gala ha shari'aa haga jaartii afurii naa eeyyama. Maashaallah nu maal Si galami? moota si fakkaattu laalta qaanima takkitti hin beekne nyaara haadattee ija jaalali. Maal qaanfadha maal Maali- qaanfadha Maal maal qaanfadha akkana haasoftu takkaa isa maal qaanfadha naana wal marraa dha Keessumaa dhiiratti baal yeroo shaararraa jiturteeti. laa maaliif shaararra jitura mana mana jiturre la shaararra Duuba ati shaararra warra jiturre irraa qaanfattu hin qabdu. maal irraa qaanfadha maa Warra jaarsi irraa kiyya qaanfattu hin qabdu kan kee. warra maal irraa qaanfadha warruma kiyya santu na heerumsiisa iyyonitti Akkamitti dhiira kootii qabattee itti didda? Yoo diddeen kamaree kaa diduu sun taane bar maatii Bar maas dhufte maatii isaaniitu ni kaana hidhe bar. warra kiyya Nu na kaamila. itti kenne itti na kenne Warra dawwalee seeraan Amma akkana jedhee. kabajaadhaan irraa ol fuudhu akkasitti maatii gabbaree fuudheeraan. Yaa boo Sii galame. yoo namni dhufe akkana jedhu yeree afaan si kaa'e. nan kenne afaan maaliif afaan kaa maalaan hin beeku Maal beektu? La atamma. Daa'ima. Maal beektu? Sa'aatiin la. Saayirratti heerumtee baay'ee jena bicha. Saayiraa Koko la la wajji wajji dubbate. Ufumaa irra kaa'utti jirta waan jaalattee dhabdee jecha. Ati kun sa'aan ganaadhaati. Sa'aatii kana dalagaa irraa duraan baatu har'a akkamiin dhuftu jira. Ati maal si galchinallee tokko tattartamu. Tokko tattaruun kam akkam akkam hojii dhuftu. Fakkeenyaaf akka fedhetti haa bahu fedhee dalagaa dhiisee dhufe fedhee hiyyamadhee dhufe fedhee haajaaf dhufe. Fakkeenya mii maaluma waa'ee kiyya si galchire hayya. La, an sila- Maal situ akka itti an ba'ee galu situ iyyuu na hordofamu. An silaa sa'aatii kana hojii irraan galtuu jedhee amma silaa. Haa ta'u uffite akka aadaa ta'e. La hannaa maal haa ta'u wanni wanni haa ta'u hin jiru. Wanni haa ta'u hin jiru. Ani manuma kiyya kana yaani boqodhaa. Manni kun keetii naa hime. Ka'ee nurree abbo manni guyyaa miti. Manni meeshaa keessa gurgurattee duwwiftee batte baatee bi keessa. Man laa kun ka'ee nurree manni. Meeshaa keessa gurgurattee duwwiftee baatee beeru jala afaan Oromoon beektu isaati. Si ijaareedha. Si ijaare. Manuma kanaa si Situ ijaare. ijaare. Situ ijaare. Situ ijaare. An akka irraa kafalee Yaa kee jiraata si harkarratti si deddeemne si kakkabanya nama inumaa deemtee deemteeti dhalaa bara fidachuu eegalte maashaa Allah tabaarakallah. Kiraan nuti irraa kafalaa hima. Dhalaa miti bara jaartii. Yoo isin Ati an qofa maal isarraa jaartii qabdi? yoo isin an jaartii isaatii miti kasin jettu ati. Ati fayyaan qabdu. Maal irratti ati maaluma isa Yaa kaamilaati osoo an barsiin jedhe jookii kana osoo mata gaggicee yookaan afaaniin ga'oo baafte mucoon wanni sirraa fudhatu hin jiru. Maal dhageettire? Siirii dhageetti moo hanna dhageetti? Wanni isin wanni isin beektu anaaf isin jaarsa jaarti yoo barbaadde waraqaa nikaa si kennuu dandeenya irraa yoo afaan arabii qaruu beekte jechuudha. Waraqaa nikaa ni qabna sanuu Qicaniituu kan beekne taate wanni siin dhageettus akkatti siirii hojii dalagan beekte jechuudha. Maafi. Inumaayyuu ulfa baasii sadii gara na qabdi. Akkas feetaa mire. Maashaa La akkas feetamu akkam jedhe. Ambar yeroo Alhamdulillah rabbiin ilmoo sii kennemi. Mucaa kiyya mucaa kiyyattee wanni as as dhuftus mucaa keeti miti. Aboo mucattee inshallah kuftee qabrii keessa kuftaati. Badhuu deema. Amma ilmoo argattanii alhamdulillah. Khalaas. Yes, Maal jedhee jennaan. jirtu irraa. Ka isii ka isiiti. Ilmoon kiyya immoo ilmoo kiyya. Si galam isii illee ni beekti kana hunda. Ka isii isiin Akka an jaartii qabullee atamma yaani akka wannaa keetitti jaartii qaba jedhee itti sobee akkasiin diddee biraatiin duudhaame saanuu itti mira. Akka ilmoo qabu itti mira. Akka jaartii qabu itti mira. Akka wallollee jiru itti mira waa hunda amansiisee fuudhee isin Osoo jedhe. ilmoo qabaachuu Si galam. baattee sitti yeroo nama akka keetii haywaan kana yaadchiisa fayyaan qabdan. Ati banii aadami em. Akkasii miree ati natti heeruun tunoo tana heerumtuun jirti qamaan. Eenyu sitti heerumsin jira sila. Maal goota jedhee barmee yaani ati Amma saree akka keetii kan amma namni osoo osoo qiddanuu lafa namni si fuudhu hin jiruuti. Namnummaan dachii tanarraa dhabamee nama akka keetii kanatti namni osoo arguu ibidda kana danqamee keessa taa'a. Seeti xiqqoo malee saalfatta amma gisee na birteetta saree jirti. Laa ilaaha illa. Saree wallahi itti xiqqaata saree sunu. Mataan si yaadu Nama xiqqishu malee waan akkana saalfattu. hojjetu. Waan akkana nama hojjetu. Waan saree Akkamitti saree jettaan iyyuu silaa xiqqishu malee yaaddu. saree saree iyyuu maqaan bade. Amma naafisi tolitti taruu deema iyyuu anaari. Maal ma hayya goot deemi kaati bar mana keessatti galadhuuti mana namaa mana namaa jedha. Waan bakka inni na fide naaman. Habiibti dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Diduu feeti mana namaa seette. Dhaggeeffadhu. Haywaan akka keetiin argatte immoo maashaallah. Habiibti dhaggeeffadhu. Qalbii ruuhi. Allah. Ati waa hunda tiyya dhaggeeffadhu. Allah. Waa uummanni siin jedhu ati waa takka dhagahi. Esh. Waa an siin jedhu Ish. haala wasaraan an jennaan Tamam. mataa kee irra si baadhee dhugaa dubbachuudha akka ila akkana si baadheeti akkan si jiraachifadhu yaa umrii kee. Maal? Waan hin fakkaanne kana akkanatti fiddee hin fakkeessin. Wanni fakkaanne maali jedhee? Si gabroofachuu barbaada dhiin kabijii namaa maaliif shawwadda maaliif hayaata si dammarta gabritti si godhachuu barbaada mana arabaa gisee dalagde mallaqaa sirraa fudhadhaa jedhiin ka kuulii dalasiisi dalasiifachuuf si fida jedhiin ka. Ati kun tuffi maayyuu kaati kun tuffi maayyuu baram ol kaatee makaddaa darbu jechuun. La ati Amma fudhattee baate moo amma gabbee? Yoo miti dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Eessa bahe? An nyaatu mana ilaa qoyu kalaas. Eessa bahe qoy eessa bahe? Gallee nyaanna mana keenya gallee nyaanna. Mana keessa hin garaa nyaadha maashaallah mana keessa jannata san. Alaa karaa tuuti lukkuu si haa godhu inshaallah rabbi sin deebisin jeesitti. Digadhu digadhu maashaallah digadhu. Atamma hin nyaafte jedhee barkaamina. Shakkii qaba. Hinaafte. Hin naafte. Eenyu sitti hinaafasa? Ati namaa sitti hinaafanisa? Horii maalaa kate? La maa hinaafte ana bar rabbiin kun an du'aayii haadha abbaatti yaa qaba bar. Rabbi takkuulii daleedde siitti siif. La du'aayii haadhaaf abbaatti yaa qabaa sin jedhe. Amma akkam ta'u borsa fudhatte si? Hodhu kana waci godhadhu sii gaa mooti sii dabala. La kalaas ni gaba la galatoomi. Laa hawla walaa Waci godhadhu yoo sii yoo hanga inni mooti sii dabala. Ta la ta hin yaana yugatta. Aboo deebisiif maallaqa. Yoo hanga inni itti sii dabala. Deebisiif ati haala barte. Ati ati hurkaa namaa haqa namaa nyaachuu malee ati wannummaan takkittiin ati. Haadha kamisaa biree deemnee jimaa bitanneeti. Arra deemnee jimaa bitannee Ofirra qamaanaa. bittiin laal. Akka jaalala. Waan namaatiin bittiin jiran isaa ati. Kun ola- Yoomuma barte. Masaakiina nyaadha kun. Yoo Nyaadha. masaakiina nyaadha. Akkana harka ol qabatanii deemani. Baala kee sharmuuta. La la wannummaa hin gubattanii akkana maratan Maaluma malee. akkana fedhe. Caaltuu amma booda dhageeffadhu yoo amma booda yoo Eenyu obboleessa firaa. dhageeffadhu dhageeffadhu amma booda caaltuun yoo rabbiin sodaadhu miila kiyya na dhungatte na argachuu hin dandeessu. Miira kee. Akkasuma Akkuma yoo jedhi ati miila isii gad deebite. akkas jedhi ittiin sin jedhe. Deem obboleessa firaa hojii seentanii.